Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri soomantan gammada isaniin jedhu, namni sooma harka qabdu ka sooma Ramadaanaa kan soomanuu jirtu gammachuu guddoo, gammachuu ajaa'ibaati. Gammachuun tun Rabbi nu haa gammachiisu, waliin gammada isaniin jedhu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukhaarii hadiis 1904 fi Sahih Muslim hadiis 1151ffaa gubbaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jedhan: والذي نفس محمد بيده، ربي نفسين محمد يركي سجرتون كخده، لخلوف فم الصائم، شروفكا يخاني فولي أفان نم صومنو خي سباتتو، أطيب عند الله من ريح المسك. ربي برتي ريح يخاني فولي مسكي شتو شوفر رقوف جالا afaan nam soomanuutti ka shurufkaan keessa baatu sunni Rabbi bira caalu urgaawaa jira. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam: lissaa'imi farhataan, nam sooman kana gammachuu lama jiraa jira. Rasuulli Rabbi gammachuu lama yafrahuhuma, kanni gammachuu tan lamaan gammadu. Gammachuun tokkine gisee afaan furu bishaan qabbanaa of teemirii inni afaanii gad fudhatu, bishaan qabbanaa inni garaa dhugu suniin gammadaa jira Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tokko ammoo gammachuun inni gammadu tagaaf Rabbii fiitii wal gahi Rabbii isa dura gammadu. Gammachuu tan lamaan gammadaa jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Soom keen kan nu gammachiisu addunyaa gubbaallee gisee afaan fur gammannuun, akiraallee gaaf Rabbi dur dhumne gaafas kan ittiin gammanu Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.